Kaayaa ay si kaahe tana sirratti lakkaaya Rabbi. Waggaan 15, waggaan 20, 25 guddaa si kaahe siin jedha Rabbi. Ka ati 60f 65 70 lakkaawattu dhiisi. Awalam nu'ammirkum maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkar wa jaa'akumun nadhiir. Wayta Qiyaamaa warri qabame Rabbitti gidee himatu, gidee fudhatama hin qabne, Yaa Rabbi an homaa hin dhageenne, Yaa Rabbi homaa quba hin qabu, Yaa Rabbi akkana hin seene, Yaa Rabbi anbiyaan kee natti hin himne, Yaa Rabbi an dhugaan natti himan hin seene, Yaa Rabbi ulamaani homaa natti hin himne, Yaa Rabbi an wayta haasayan akkana hin seene, Yaa Rabbi an dhugaa hin seene, namni gartee tolchee natti hime hin jiru. Wayta homa adda addaa namni cinqamee qabatu kana, jiruu duniyaa keessa hin turre, ani dafxaa qabame Rabbi hoo inni jedhee himatu, awalam nu'ammirkum, ani isin tursiifne jedha Rabbi jiruu duniyaa keessa. Maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkar, haga namni waa yaadatu yaadatee gorfamuu qabu jiruu duniyaa keessa isin tursiifne, anbiyaa sitti hin ergine, dhaaltuu anbiyaa'aa ulamaa'a sitti hin ergine, lallabni sirratti hin deemne, biyyi dhagahe si biraa karaa qabatee na gabbaruu hin turre. Ati ni'maa an sii kenne nyaattee ka ittiin na gabbari an jedhe haraamatti hin jijjiirree? Humnoota gaggaarii babbareeda ka ittiin laaltu, ka ittiin caqaftu, ka ittiin hubattu, ka ittiin qabattu, ka ittiin deemtu waan nyaatte karaa sirraa bayuun osoo inni sitti hin hafne karaa bishaaniitiin, karaa midhaaniitiin kaan dhiiga jijjiirree rakkoo kullii sirraa dhoowwinee sin tursiifne jiruu duniyaa jedhee lakkaawata Rabbiin kiyya qiyaamaa.